Hallelujah. Attam jirtu. Guyyaan irraa kan kooteedha. Waan an fuudhee dhufee fuudheen bahu gateen ba'a. Hallelujah. Eewu kanatti kan amanu. Amen. Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 1-7 nan dubbisa. Yeroo hundumaa kadhachuun akka isaaniif ta'u, kadhachuus akka isaan hin dadhabne isaan barsiisuudhaaf Yesuus fakkeenya tokko isaanitti hime. Abbaan firdii Waaqayyoon hin sodaanne nama safeeffanne tokko mandaraa tokko keessa ture. Mandarichuma sana keessa immoo haati hiyyeessaa tokko yeroo yerootti deddeebitee anaaf sanatti falmu gidduutti firdii qajeelaa naaf kenni jettee hin boossi turte. Inni immoo ishee jalaa didee lafarra duraa harkise. Booddee garuu innumtuu Waaqayyoon yoon sodaachuu dhabaadhes namas yoon safeeffachuu dhabaadhe haati hiyyeessaa kun waan na dadhabsiifteef firdii kennuufii anaa wayya. Kana achi dhuftee nan nuffisiisin jedhee ofitti dubbate jedhe. Gooftaan kana irratti dhaggeeffadhaa waan abbaan firdiin jallaan kun jedhu. Waaqayyo immoo warra isaaf fo'aman guyyaa falkan gara isaatti iyyaniif dhugaa isaaniin baasuu fiiree yookiis lafarra duraa harkisaaree ani isinittan himaa dafee dhugaa isaanii nan baasaaf. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Dubbii kana hiikii nu barsiisi. Seexanoonni fooniif dhiigni gaba jedhan. Sagalee kana keessa jireenya namoota baay'ee harca'e haa ijaaramu. Abdiin namoota kufee haa ka'u. Fuula duratti adeemuudhaaf aamilee kan dhaban kana booda adeemuudhaaf humna argatan. Dubbii kanaan haa ijaaraman. Dubbii kana booda hiikamsiif fayyisuun kee haa ta'u. Maqaa Yesuusiin ameen. Noorataa. Ergaan torban kana isinii qabu wantoota deebii kadhannaa keenyaaf murteessoo ta'an waan jedhu jalattanii isinitti haasa'a. Wantoota deebii kadhata keenyaatiif barbaachisoo yookaan murteessoo ta'an ለጸሎታችን አስፈላጊ የሆኑ ነገሮች yeroo darbe gara ji'a geera natti fakkaata waa'ee kadhataa kana jalqabeen gidduutti immoo ergaan biraa gidduu na jalaa gallaanan dhiise. Gaafa sana kadhannaa jechuun maal jechuudha isa jedhuun isinitti haasaa ture. Kadhannaa jechuun kadhachuu jechuutu hin taane gaafachuudha. Kan kadhatu garbichadha. Nuyi garuu garbicha miti mucaadha. Mucaan abbaa isaa hin kadhatu hin gaafata. Kanaaf dubbii Waaqayyoo Galaatiyaa 4:7 irratti Waaqayyo hafuura abbaa abbaa jedhee waammatu hafuura mucummaa nu keessa kaa'ee hafuura kanaan abbaa abbaa jennee hin waammannaa. Haleluuyaa. Hafuura mucummaaf hafuura abbummaatu nuuf Waaqayyoon gidduu jira. Garbichi garuu hin kadhata malee hin gaafatu. Mirga gaafachuu hin qabu. Garbichi mirga kadhachuu qaba. Mucaan immoo mirga kadhachuu atu hin taane mirga gaafachuu qaba. Kanaaf Gooftaa Yesuus Yohaannis 15:14 irratti ani garbicha siniin hin jenne garbichi mana Gooftaa isaa hin beeku. Ani garuu firoota kooti siniin jedhe. Mana abbaa koo keessa kan jiru hundumaa sinii laadheeraa sinitti agarsiiseera. Haleluuyaa. Kanaaf nu hin kadhannatu hin taane hin gaafannaa isa jedhu irratti yeroo darbe barsiisaa ture. Har'a garuu wantoota kadhannaa keenyaaf yookaan gaaffii nu abbaa keenya gaafannuuf wantoota barbaachisoo ta'aniin waa sadii isinitti meen dhaaba. Ganama kana isatti atuun hin galin garuu kutaa kanaan gabaabsee isiniif ibsa kutaan amma dubbise kana. Gooftaa Yesuus bartoota isaatiif yeroo hundumaa kadhachuun akka isaaniif ta'u kadhachuus akka hin dadhabne barsiisuudhaaf fakkeenya kana fudhate. By the way afaan Oromoo kadhachuun ni jedhu kuni
ingiliffisa askedha kan gaafadhaadha malee kadhadhaan jedhu akkuma loqoda naannootti kama macaafni wanta ta'eefidha malee inni sirriinsa Ibruurraa gaafa hiikamu gaafadhaadha malee kadhadhaan jedhu. Yesus kadhachuun yeroo hundumaa akka isaaniif ta'u kadhannaas akka isaan gargarin kunne isaan barsiisuuf jecha fakkeenya tokko isaanitti dubbata. Mandaraa tokko keessaa daanyaa Waaqayyoon hin sodaannee fi haadha hiyyeessaa tokkotu turteedha. Daanyaan kun namas kan hin beekne Waaqayyoonis kan hin beekne. Waaqayyoon kan hin sodaanne nama immoo kan hin safeeffanne. Isa akkasii isinirraa qabu Waaqayyo. Isa nama hin beekne isa Waaqa hin beekne. Firdifamaa jechuudhaan ofiin bulaa akka arge kan jiraatu jechuudha. Daanyaa akkasii tureedha. Haati hiyyeessaa kun immoo hiyyeettiidha. Falmata qabdi kan itti falmutu jira. Yeroo hundumaa deddeebitee dhaqxee fuuldura isaa dhaabbatte yookaan naa faradi yookaan natti faradi jetti. Inni garuu isheedhaaf hin dhaga'u. Sababni inni isheedhaaf hin dhageenyeefi nama kan hin beekne Waaqa kan hin beeknedha. Isa Waaqa hin beekne isa nama hin beekne waan ta'eef hin dhaga'u. Calluma jedhee iyya ishee lafarra harkisa. Garuu isheen deddeebitee dhuma iyyiti. Gaaf tokko garuu akkas jedheedha macaafni. Dubartiin kun dhugaa isa qabaattu hin qabaatinis. Garuu deddeebitee waan isheen nan uffisiifteef argaa ishee nuffee amma firdii isheetu firdii dhugaa argeeffatu hin taane iyya isheetu garaasa nyaatetu hin taane iyya ishee dhagayetu hin taane waan isheen deddeebitee itti iyyituuf iyya isheen nuffeedhe kanaachi nan nuffisiisinii jedhe fuula ishee lammaffaa arguun barbaadu faradeen ofirraa kutaa jedhe jennaan gooftaan akkas jedhe waan daanyaan jallaan kun jedhe dhageessaniittu jedhe iyya matsanyaa daanyaa yaaleewun samtaachuu jedhe inni kan inni isheedhaaf faraduu barbaadeef iyya ishee nuffeeti. Fuula ishee nuffeeti. Ani immoo halkanii guyyaa warra gara kootti iyyaniif warra na barbaaddatanii warra hin fo'adheef lafarran jala harkisaa jedhe dafee dhugaa isaanii baasuu jedhe dhuguman isiniin jedha dafeen dhugaa isaanii baasa jedha. Siif isarra dhugaan kee dhokateetti rakkattu sii ba'a. Dhiiga olichaatiin. Dhugaan ammoo naatti ukkaamamee furmaata dhabeetti rakkattu sii faradama siifis. Namni tokko naa farada jedha ayyaati. Isaayyaas 33:22 kaaftanii gaafa dubbiftan Waaqayyo abbaa firdii keenyadha. Waaqayyo daanyaa keenyadha. Waaqayyo mootii keenyadha. Inni nu fayyisaayedha. አምላካችን ስለሆነ ንጉሳችን ስለሆነ ዳኛችን ስለሆነ ይፈርድልናል። ሞቲ ኬኛ ዋን ተሄፍ ገርጋራ ኬኛ ዋን ተሄፍ ጎፍታ ኬኛ ዋን ተሄፍ ኢልማ ሳቲፍ ማልታ እንፈረድ ና ፈረደ ጀይ ነሚ tokko ይቲ ፍርዱ ደግሞ አይዛባም ፍርድን ሳሚ ጀንሳን ጀለቱ ጎፍታን አከስ ጀደ አናልከኒ ጉያ ጀደ ወራ ገራኮት እያን ወራን ፈዋደ ለብርጦች ለመረጥኩ ቀንና ለሊት ወደኔ ለምጨው አልፈርድላችሁም ደፌ ሳኒፍን ፈረዱ ለፈረን ዱራ አርኪሳ አይደ ዱጉማ ንስሪን ጀዳ ደፌን ፈረደ አይደ ኤጋዋን ሰዲን ስንትማም ጅሬኛ ዱበርቲ ከናራ ማል በረን መጻፍኒ ኩኒ fakkeenya akkanuu ta'uuf amantii akkanuu ta'uuf akkatti hin fayyinuu fedha kan inni caafame maal baranna jireenya dubartii kanarraa waan gurguddaa sadii baranna tokko maal irraa baranna cimanii dhaabbachuu irraa baranna xantoo maqoom mina wajjin cimanii dhaabbachuudha mee waan sinitti arra firdiidhuma biyya lafaa arra jiru kana nama kasastanii yookaan kasasamtanii beektu yoo ta'e Macem sila Kristaan illee naman kasasu kasasamtanis beektu yoo ta'e fuula daanyaa dura wadattanii guyyaa qaxaroo sinii kenname sanarraa inaftu yoo ta'e qaxaroon keessaniin darba yookaan doseetu cufama sobammoo dhugaadha dubartiin kun immoo namichi iyyuu daanyaa sirrii miti daanyaa sana man beenne isa Waaqa hin beennedha isheen arra dhaxxee borgidduun keessu bordhattee iftaan gidduun keessu yeroo hundumaa ifee bareedattee fuula isaa dhaabbatti maal namichoo hin dhaga'u Waaqa soon beeku nama soon beeku maaliif abdiin kutattu isheen namichoo nama Waaqas beeku miti nama soo beeku miti maaliif
nuffitee dhiifteen deebitu. Ishee bira nuffiin hin jiru. Abdii kutannaan hin jiru. Amma namichi faradutti dhattee madaabatti. Cimtee dhaabachuu isheerraa kan ka'e daanyaa firdii jallaa kennurkaa firdii qajeelaa baafatte. Ameen ameen. Maal ta'urraa kan ka'e cimtee deddeebitee dhaabachuurraa kan ka'e cimtee deddeebitee dhaabachuurraa kan ka'e nama firdii jallaa kennurkaa firdii qajeelaa baafatte. Waan sinitti kadhannaa duwwaa miti kan barattanis kan nagaddanis kan qottanis dirree jirtan keessatti kamittuu moo'icha argachuudhaaf deebii argachuudhaaf kan sin barbaachisu cimtanii dhaabachuudha. Namoonni baay'een irra ijaarsa waldaa araaraa kanaaf hojii hafuuraa Waaqayyo sitti hojjetu gaafa ilaalan baay'ee dinqifatu. Adinqifatan gaariidha bayeessas. Bu'aan isin irra argitan kun kaayyoon dhaabbadheef keessaa isa argamedha. ይሄ የምታዩት ድል ይሄ የምታዩት ስኬት ግን ከቆምኩለት ዓላማ የተገኘ ድል ነው። ካዮን ዳበደ ኬሳ ቀብሶ አፉራን ቀብሳይ ዳበደ ኬሳ isa argamedha. Sinigala ituun akka namaa nan bashannanate ituun akka namaa qilleensan fudhadhate ituun akka namaa waan isuma namni godhu nan godhateeti fiigicha narra jiru kun hin jiru. Iddoo jiraachoo jiraate iyyuu fagoon jira. Ani waan an godhuuf qilleensa gidduun gashu. Yoon dadhabes yoon jabaadhes yoon argadhes yoon dhabes yoon wallaales yoon beekes amman danda'u gara fuulduraatti jechuu duwwaan beeka. Kun jabina koo miti. Cimtanii dhaabachuun kun Waaqayyoon biraa isinii kenname jedha argaa Filiphos sirraati. Afurri cimsee si dhaabu siifa kennamu ganama kana. Waa isinitti hima baay'een keessan hin kadhattu nan kadhadhaattu. Torban tokko isinitti bulluqaa waggaa tokko isinitti bulluqaa isinitti isa booda immoo akka bokkaa roobee isinirraa caama. Waaqayyos nan dhaga'u nan beeku wettu. Gurbaa tokkotu bar tokko yeroon lubbaa bor jiru waldaan wangeel sirriitti irratti hojjedhodhanii wangeelaawummaaf na waaman. Birri 300 qaxaramtee dhattee hojjettadhanii dhaqii Jimmaa irratti leenjii fudhadhu naan jennaan isheedheen gammadeen anaa foormii guuteen galgala dhufeen ta'a naan dhufee nagaadha Masarat naan jennaan nagaadhaan jedhee boleessa koo warri fira qaba wangeelaawwii ataan gaanu kakuun saaxinii nu guutee bakkee irraa joonjoof naan jedhe. Maalan fira maaliin qabaan jedhe dhuguma immoo achi kee fira tokkos hin qabu ammati dhaquu barbaaddeen jedheen eedhe. Maka siin dabarsaa dhaqin jedheen ganama dhaqeen ani naquu abaloo baluuf kennaan jedheen maalinnaan sababa isaas hin himne anoo dhiiseedhaan jedhe waa dhiisuun gaariidha silaachitti nafaan bowwaa sanatti si galeera anoon an dabarseef ganamaa isaa Jimmatti qajeeleen ani immoo kadhannaa kottan qajeele. Amma tuusiniiti akka bitta gadhiisa chiniin itti du'aa jettu. Harree waraabessa qabnaanii jedhanii itti duuti malee hin gadhiiftu jedhani. Itti du'aa waan qabdan yoo namatti qabamtanis dhiisuu danda'u itti du'aa kanaaf sitti du'aa rakkinni. Isi gadi. Haaltu si qore. Waratanyaan ta'inaa nama yeroon ta'inaa. Dubartiin kuni cimina isheen qabdu daanyaa jallaa namaaf waaqan beenne dura dhaabbattee firdii qajeelaa harkaa baafatte. Waaqayyo immoo isa jallaa miti. Isa firdii qajeelaa kennu dura gaafa deddeebitee dhaabbattu siin faradu, siin gargaaru, siin oolchu. Hin dhufin gaati. Hin dhufin. Tesaloniqee 5:17 kadhata keessan itti fufaa malee addaan hin kutinaa. Nama simbira jiruun itti fufi malee addaan hin kutin jedhaani. Saxaa qaarrituu salliu. Ituu maal hin ta'in ituu gargaar hin kutin. Ituu qilleensa gidduu hin gashin. Iyyaasuu boqonnaa 1:7 geggeessaa Musee booda namni bakka Musee bu'e Iyyaasuutti Waaqayyo instructionii yookaan ajaja gaafa kennuuf cimi ija jabaadhu. Dubbiin seeraa kun afaan kee keessaa hin bu'in.
Ana kam musee wajjin ta'e gaafas maalan ta'a si wajjinan ta'a. Ati garuu maal ta'e cimi. Nama simbira jiruun cimeedhaani. Cimiidha bad ajaja Waaqayyoo Iyyaasuudhaaf kennudha kun. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 2:2-3 dubbisaa. Daawit yeroo du'a isaa ga'e ilma isaa Salomoonin waamee ajaja kanatti jiru fufee jiru kenneef maal jedhee cimi jabaadhu iddoo tidhatte hundumatti wanta ati gootu akka wal siif qixxaatuuf waan Waaqayyo gooftaan kee sirraa barbaadu raawwadhu. Cimi jabaadhu dhaabadhu waan sinitti hima cimtanii dhaabbannaan wanti hin darbine hin jiru. Rakkinni sirratti nafu dhukkubni sirratti nafu gidiraan sirratti nafu. Guyyaan konkolaataa Waaqayyoo waan ta'eef akkuma guyyaan rakkinaa jiru bariin fayyinaas sii dhufa. Akkuma yeroon boo'u jiru yeroon gammachuus immoo dhufa. Akkuma yeroon gadduu jiru yeroon sirbaa immoo sii dhufa. Gaafa dhaabbattu. Gaafa maal taatu? Gaafa dhaabbattu. Namni waan qabeetti cimuuti isarra jira. Namni maal ta'etti? Waan qabeetti. Nama simbira jiruun waan qabdetti cimeedhaani. Kaleessa Paaster Rattaatu fakkeenya tokko haasaa. Fakkeenyichi waa'ee dhuma koo haasaa. Gaara kadhataa jirra. Ituu kadhachaa jirru yeroo godoon ijaarranne ammallee godoo qabna. Bokkaan nutti roobnaan ifannaan dide. Maqaa Yesuus hin darbin jedheen dide. Erga inni didiyaanis keessuman jilbeeffadhe. Hin baqannuu naan jedhe. Hin baqannuun jedhe. Isaafis yeroodha naafis yeroodha. Achumatti natti dhume achumattan keessa olee galgala keessaa ka'e. Maaliif? Innan godhaa jiru kun erga bu'aa fide erga jijjiirama fide bokkaadhaaf iddoon gadhiisu ittuman fufa malee. Ni galee? Yaa isuma dheengadda isaa gaafa torban galeessaa qidaameeyyuu natti dhume achitti. Isa torba jalqabe amma 11tti natti roobe achitti. Lafan jilbeenfadhee isin kaane. Anis ilumana isaa innis gannatti rooba. Haala ilaaltanii waa ilaaltanii hin fiiginaa. Dhaloota haala laalee deemu hin ta'inaa. Namni bara si'anaa gara qilleensi caaletti gora. Gara maaltu caaletti? Yaa gara kanaa oowwataan achi galee jedha. Asii immoo oowwataan as ga'ee jedha. Saree mana lamaa nyaattu waraabessa gidduutti nyaata jedhama ammaa kan tokko. Waan qabdanitti cichaa. Wanti itti qabde sun har'a gad deebi'aa ta'uu fakkaata. Salphina ta'uu fakkaata. Gaaf ta'u garuu ulfinaan si ga'a. Yaa har'a dadhabbii ta'uu fakkaata garuu gaaf tokko ol ka'umsa sii fida. Kanaaf dubartiin kun cimina isheen qabdu hin nuffitu. Namichi ammame atuu isiniiti. Atuu isinii har'aati. Amma fakkeenyumaaf amma ka'e kottu meeti maqaan keedha. Sabboona amma tu Raajii Masarat na kadhadhu jedhee dhufa. Siin kadhadhu dadhabeera dheen bira darba. Naannoon koo raamu. Dhukkubni koo iyyuu natti afoon galee wayya. Jettu akkas. Hin jedhama. Amma guyyaa amma atoonni guyyaa tokko didee amma lammaffaa deebitee nufta? Nuftu. Darbitee maal taata? Gara biraan deema. Darbitee barbaadde. Yaa. Agasii. Thank you. Waan dhugaase sirriidha. Hunduma keenya godha kana. Hunduma godha kana. Amatoo namni si jala guddee maalillee gurratti nama dhaga'uyyuu hin qabu. Daanyichi immoo jedhama macaafni daanyaa jallaayidha. Isa nama hin beekne isa waaqa hin beekne. Garuu isheen duruma dhaabbattee naa faradii. Maal ta'ii naa faradii. Ciminni isheen jabaattee dhaabbattee namicha jalliseeti firdii jallaa harkaa jallisee qajeelaa fidee harka buuse. Dhaabbattee maarshii namichaa naannessite. Amantiin haala geeddaru ciminni haala geeddaru har'aa kaasee siif laatamu. Ciminni haala geeddaruu danda'u. Namoonni baay'een deemsan jalqabdu. Deemsa jalqabuun dinqii miti.
xumuruun garuu dinqiidha. Ameen. Nama simbira jiruun jalqabuun dinqii miti jedhaani. Birqiis miti jedhaani. Xumuruun garuu dinqiidha jedhaani. Ameen. Phaawulos akkas jedha. Deemsa koo maal godheera jedha. Xumureera jedha. Amma namoonni baay'een lafa awwaalaa gaafa dhaqan nama du'e irratti ruuccaa hin carreeshaallee jedha. Ruuccaan naa fixe tarii. Seenaa namichaatu qorattanii isa ataa ture isa nama rakkisaa turedha. Isa namaan xabaa turedha. Phaawulos isa kana miti. Ergama gooftaan natti kenne jabaadhee amma dhumaatti galmaan ga'eera. Warra akka Deemaas fa'ammoo fiigicha wajjin jalqabanii mandarri Tasalonqee bareedaadha waan ta'eef Tasalonqee keessa badan. Inni na wajjin ba'e Deemaas Tasalonqee keessa badee Ximootewoosiin na ergaa daraa jedha Phaawulos. Kana manamee cimee na wajjin adeemu dhaabatu jechuu isaati. Waan an jedhu kun isinii galammoo fayyuma wacalaata. Mee warri isinii galaa jedhu. Thank you. Hallelujah. Waan qabdanitti cimaa. Amma namoonni numti baay'een yeroo dirree mana gadaatti atuun galin dura bu'aa lakkaa'u. Atuutti galanii rakkee atuutti itti ragalanii bu'aa isaa lakkaa'u. Warri baratanis fiildii isa kamtu nama nyaachisaa jettu. Isa si nyaachisu dhiiftee isa nama nyaachisu hin fo'attu ati. Isa nama nyaachisu. Isa si nyaachisu tun taane isa nama nyaachisu. Mee warri na dhagaartan. Ameen. Isa ofii nyaattu tun taane isa nama nyaachisu. Karuma kee namni gargaarame salphaadha. Jiraachuun kee namaaf yoo bu'aa ta'e salphaadha. Cimaa dhaabadhaa. Iddoo keessan gad hin dhiisinaa. Ameen. Hinbaaqoon boqonnaa 2 lakkoofsa 1 naa dubbisi. Cimanii dhaabachuu. Xantoo maquum. Yoo dhaabbattee deebiin kee hin dhufa gooftaa biraa. Mee gurra naa kennaa waan sinitti himaa. Waan waggaa 13 dura kadhadhe Waaqayyo waggaa 3 baranaa kan naa deebise beekan. Ayyooman kadhadhe. 13 duran kadhadhe inni garuu waggaa 3 baranaa naa deebise. Waaqayyotu dogoggoraadha ammoo anatu sirriidha. Waaqayyo yeroo isaatti maal godha waan hundumaa gaarii godhee deebisa yookaan huuma. Wanta ati gaafatte sun yoo deebi'uu baate iyya keetiin dhagaamne jechuu miti. Yeroo deebiitu jira. Sirraa immoo maal ta'e gama? Dhaabbattee cimtee? Cimee dhaabbadhee eeggachuu. Cimee dhaabbadhee? Cimeen nan dhaabadha. Cimanii dhaabbatanii eeguu. Ani iddoo dhaabbatanii eegan irra dhaabbadhee nan eega. Mee jedhaa ani iddoo dhaabbatanii eegan irra dhaabbadhee nan eega. Koobii sanarras nan ijaajja. Koobii sanarras nan ijaajja. Kunoo dubbii inni anatti dubbatu nan dhagaa. Dubbiin inni natti dubbatu maalan ta'a? Nan dhagaa. Wanta ani isa komadheefis waan inni naaf deebisu nan ilaala. Waan ani isa komadheefis mee achumatti dhaabadhu. Amma komii qaba Hinbaaqoom. Komiin Hinbaaqoom jalloonni hin milkaa'uu jedha. Fincaan korma isaanii illee lafan bu'u akkuma isaan yaabaniin wal horuudha. Toloonni garuu hin dhiitamu cubbamoo ta'aniidha. Toloonni oddoon qabaniidha. Kun amma yoomiitti ta'a firdiin jallatu kun amma yoomiitti sirra taa'edha. Hin gunguma gooftaatti hin gunguma. Guyyaa dhaloota isaayyuu abaareera. Dhumarra immoo rakkinni yoo baay'ates deebii yoo dhibees yeroo isaatti deebisu ani garuu dhaabbadhee maalan ta'a? Nan eega. Dhaabadhu maqaa Yesuusiitiin. Afurri si dhaabu ganama kana sitti galu. Isqeel boqonnaa 2 lakkoofsa 1 afurri natti galee miilla koo na dhaabe jedha. Spiritually, financially kan si dhaabu ganama kana afurri sitti galu. Mee namni tokko afurri natti galaa na dhaaba jedha ayyaati. Dhaabachuun kee fooniif dhiigaan miti. በብርታትና በራሴ እውቀት መቆም አትችልም። ነገር ግን መንፈስ ወደ አንተ ወደ አንቺ ይመጣል። አፉሪ ነትገሌ ሚላን ማልጎዴ ነዳብ አፉሪ ሚላን ሲዳቡ ሲተገሉ ገነማ kana Yammus Waaqayyo anaaf deebisee mul'ata argite kana akka namni rakkina malee dubbisuu danda'utti mul'isi gabatee irratti caafi. Mul'anni kun yeroo itti raawwatamu isaaf ta'u in eega. Waa'ee guyyaa
booddee in dubbata. Nga mul'anni kun yeroo raawwatamuun isaaf ta'u eega የፍጻሜውን ቃል ይጠብቃል yeroo itti raawwatamu qaba mul'atichi garuu ati maal godhe akka dubbifamutti caafii kaayi dhaloota boodaaf jechuusaadha akka dubbifamutti garuu yeroo itti raawwatamuun isaaf ta'u maal ta'a eega yeroo isaa eega wanta ati kadhatte hundinuu hin deebi'a yeroo eega malee kakuun keessa tokko nafu sii raawwata yeroo eega malee yeroo baay'ee waaqayyo deebii fidee dhufa ati garuu iddoon jirtu iddoodhaa deemteetta dhufee iddoodhaa si dhaba in waamta iddoo dhaabbatanii isa eegan sanarra lafa dhaabbattee waamte sanan jirtu ati inni yeroo isaatti gaafa deebii fidee dhufu ati achi hin jirtu wal jala dabartu inni garuu yeroo isaatti dhufa yeroo keetti miti kanaaf kan kadhattanis kan barattanis kan nagaddanis waan gootan kam keessatti cimaatii dhaabadhaa maal ta'an jedhe cimaatii dhaabadhaa waan qabde cimtee gad hin dhiisin tirarra'i malee namicha gaaf tokko oolaa bitatee galaa jedhan namichi tokko itti dhufe hin maraattee namicho maaliif saree harkiftee deemtaa jedhe maal hin maraatte immoo oolaan harkisaa jedhe akka darbinaatti tokko itti dhufe maal hin maraatte namicho maaliif saree harkiftaa jedhe nama rammachoftani an oolaa bitadheen galaa jedhe sadaffaanis dhufe akkas jedhe afuraffaa irratti namichi dhugumayyuu natu maraate fakkaataa jedhee oolaa gadhiise irraa buufattee fudhattee galtee qalatte ganniifti siif wanti ife sun dhugaadha akka jedhu Phaawulos ሰው በደረሰበት በዛ ይመላለስና namni lafa ga'etti maal ta'u adeeddeebi'u wangeela kan amma naa ife sin ibsa garuu amma naa ife kana mitiin isa garasi Museen akkas jedha dhoksaa wangeelaa inni nuu ife kun jedha kan dhalootaatiidha inni nuu fidimne garuu dhoksaan isaa kan waaqayyootiidha hunduu amma isaa ife dubbata hunduu lafa ga'etti jiraata inni si ife sun dhugaa wangeelaa sun dhugaadhumadha wanta ati qabde sun sirriidhumadha wangeelaa waliin dhiitin malee hin dhuffin iddoo gad hin dhiisin cimtee dhaabannaa mo'uun kee beekamaadha mee namni tokko nammo'a jedha ayyaati mo'icha dura garuu cimanii dhaabachuutu jira lama dubartii kanarraa maal baranna lama obsa baranna maalin jedhe obsa mee na wajjin obsa jedha namni obsa hin qabne biyya lafaa mo'uu hin danda'u mee waa kana sadan isinitti maa dhagaa obsi amantiif cimanii dhaabachuun meeshaa afuuraa isa lolaa isa guddaadha ትልቁ መንፈሳዊ መውጊያ ነው ጽናት ትዕግስትና እምነት ነማ አመንቲቲፍ ወንት ኩን ሰደን ሙርቴሳዳ ማልቱ ጭመኒ ዳባቹፍ ኦብሲፍ አመንቲን dubartiin kun ituu obsan qabdu taate deddeebitee naabbatti dhattee durasa innaabattu cimina duwwaa miti kan isheen qabdu maal qabdi obsa qabdi ituu obsan qabaanne guyyaa tokko dhattee lama dhattee sadaffaa irratti dhiiftee deebiti namichi garuu dubbii ishee lafarraa harkisa iyyaalee qanna garuu waan yigottiታል እሷ ግን ያለ መሰልቸት ትዕግስት ያለ ማጣት ዴሊ የደች ፊቱ ትቆማለች ይሮንዱ ማደጤ ፉለሳ ዳበት ኦብሳን ጅሬኝ ሞይቻ ማልከሳ ዱፋ ኦብሳ ከሳ ዱፋ ነማ ሲምብረ ጅሩን ጅሬኝ ሞይቻ ሰከሳ ዱፋ ይዳኒ ያ ማልከሳ ዱፋ ኦብሳ ከሳ ዱፋ ጅሬኝ ማሊ ጅሬኝ ሞይቻ namoonni baay'ee mo'icha barbaadu mo'icha dura garuu obsa baay'ee sin barbaachisa sini gala namoonni baay'een tajaajila narra tajaajilu kana tajaajilu inawwu hin barbaadu hawwuuf barbaaduun baay'ee gaarii dirree kanatti dhufuudhaaf garuu aarsaa baay'ee kaffaleen dhufe namichatu gurbaan tokko ayyaana barbaada naa kadhadhu edaan ayyaana sirraa dachaa akka ta'uun barbaadan
Roba ina monni gaafa dan dhufan raajii ayyaanni sirraa dachaan irra ta'u harka narra kaa'e. Itti harka irra kaa'u an dachaa ta'e immoo dinqiidha. Harka sirra kaa'amnaan deliveraansii fayyina fudhachuu dandeessa. Inni sun garuu piroosesii qaba. Ayyaanni sirraa dachaan irra ta'u namichi wangeelaawi tokko naa kadhadhu innaan ilaa gooftaa hedheennaan abiddan darbe keessaa darbu. Rakkinaan argu innaan isa kanan barbaadu miidha. Ituu kanan argin inni hin jiru. Sini galeera. Isa kanan barbaadu ituu isa kanan argin hin jiru inni. Maal kee dhufan? Obsa baay'ee keessaa dhufa. Maal baay'ee keessaa? Obsa baay'ee keessaa. Luqaas 21:19 dubbisime. Egaa rakkina obsuu keessaniin jireenya keessan isa dhugaa in argattu jedhee isaaniif deebise. Meerra deebii ammas. Egaa rakkina obsuu keessaniin jireenya keessan isa dhugaa in argattu jedhee isaaniif deebise. Dhageessanii rakkina obsuudhaan maal argattu? Jireenyi dhugaan maal keessaa argama? Obsa keessaa. Deebii kadhataa duwwaa miti. Isa Waaqayyoon gaafatte gooftaa harkaa fudhachuudhaaf obsa si gaafata. Abrahaam Waaqayyo dhalaan sii kenna gaafa jedhee nama waggaa 75ti. Kakoonsaa garuu waggaa 25 lafarra harkifate. Waggaa 100ffaatti kan inni ilma argate. Waggaa 100ffaatti kan inni maal argate jedhe? Kan inni ilma argate. Waggaa 25 jechuun umurii dargaggeessa tokko otoo irratti kan fuudhee dhalchuu danda'a. Sababmoo dhugaadha. Ituu akka irraatii gooftaa dhiifnee banna. Abrahaamuu obsa dhabee Aggaar bira dhaqeedhaam. Maal dhabee? Tarii inni gooftaan dubbate. Inni gooftaan jedhe achiin taalaa ta'e. Karaa Aggaar obsa dhabee. Obsa dhabuun Abrahaam garuu kakuu Waaqayyo karaan dhaam. Nama amantiiti waan ta'eef immoo. Waan sinitti maarra. Yoo obsitan malee jireenya dhugaayyuu argachuu hin dandeessan. Deebii kadhata keessanii isa gaafattan duwwaa miti. Isa maaltatan duwwaa miti. Isa gaafattan duwwaa miti. Obsi meeshaa lolaa safuuraa isa guddaadha. Haleluuyaa. Qolaasaa 3:12 obsa akka uffataatti uffadhaa keessa jiraadhaa'edha. Akka maalitti? Akka uffataatti. Ergaa Yaaqoob 5:7 kaasee dubbisime. Ammas obboloota koo hamma gooftaan deebi'ee dhufutti obsaan danda'a. Maaliin? Mee achuma irratti dhaabadhu. Amma gooftaan deebi'ee dhufutti maaliin danda'a? Obsaan qabdan taanaan jireenya bara baraa dhabduuga. Maaliif beektu? Phexros 2:3 yoo dubbiftan gooftaan keessan inni deebi'ee nan dhufa jedhe sun eessa jira ree meerrennoon ture? Uumamni hundinuu akka biyyi lafaa uumametti jira. Oo jedhu jedha macaafni warri gaiftuun tokkoidha. Biyyi lafaas waan geeddarame hin qabu akka uumamettoo jira. Maaltu ta'e? Gooftaan keessan inni deebi'ee nan dhufa jedhe soo hin ture. Wanta abdii nama kutachiisu mogolee nama buusu baay'een jira. Garuu amma inni deebi'ee dhufutti maaliin danda'a? Obsaan. Meetti fufi. Qottuun hamma lafti bokkaa isa duraa roobuu fi isa booddee roobu argatutti obsaan danda'uudhaan ija lafaa isa gati jabeessa in eeggata. Isinis immoo obsaan danda'a. Deebi'ee dhufuun gooftaa waan dhiyaateef garaa keessan jajjabeessa. Si haa eebbisu. Mee wal dhageessan. Ilaa. Qottuun bokkaan duraa boodee inni lammaffaa roobee sanyii manaa baase sana ija isaa galfachuudhaan maaliin eeggata? Obsaan. Arra facaasee dhaqee arra haamaay. Barri facaasuu akka jiru barri haamuu jira. Barri boo'uu akka jiru barri deebiin dhufee kolfan jira. Kan naga'ee? Kanaaf dhaamsamni Israa'el yeroo Waaqayyo saba Israa'eliin deebisee fidee akka nama abjuu ta'e taane dhugaa nutti hin fagaanne. Barri facaasuu akka jiru barri haamuu jira. Barri boo'anii waamuu akka jiru barri deebiin dhufanii sirban immoo jira.
barri gaddeebii akka jiru barri humnaa jira. Barri kufuu akka jiru barri kaanii mul'achuu jira. Gabareen sanyii isaa manaa baasu arra dhaqee facaasee arra haama miti. Kanaaf macaafni akka jedha macaafa lallabaa boqonnaa 11 dhaxanii gaafa dubbiftan namni qilleensa laaluudha sanyii manaan baasuudha namni qilleensa laaluudha imma karatuudha nifaasin የሚያይ አይዘራም አያጭድም namni duumessa laalu jechuun qo'a bokkaan bu'ee xuruutti yeroonni lafa quubsuun facaasaa jetti gabareen nu sanafiin gabareen taataariin immoo atuma bokkaan hin roobiin lafa isaa qoqqo'ee gubee lafa tattaraaree qopheeffatee eega isanni qopheeffate irratti immoo waaqni waaqotaa fidee bokkaa roobsaaf. Hojiin hafuuraa akkasuma beeloftee dheebottee gaafatti qophooftee dhuftu beela'ee dheeba'ee dhufeera jedha gooftichi arra nan fayyisaidha arra nan gargaaraidha arra nan eebbisaidha. Gabareen nuffaan tokko tokko ituunni kana qilleensa laalu waqtiin jala darba tokko tokko immoo bokkaana caamuudha atuunnaa laaluu bokkaan dhufeetti dabaddabee isanni facaase tun galfatin jalaa balleessa. Naggaadeen sanafiin bu'aa jaallatu tokko tokko barbarree birrii 100 bittee 150 gaafa ta'u qo'i 200 ta'utee duusheen hedduu birrii 80tti gadi bu'ee haadha nyaata. Eewu kana dhagaa jiru. Mee waan an dubbadhu warri isinii galaa jiru. Isinii galaa jira? Mee warri isinii galaa jiru? Yoo isinii galee harka walitti dha'a. Gabareen sanyii manaa baase sanyii tokko manaa baase ijji tokko 60 ijji tokko 100 akka inni ta'u waaqayyotti amanee sanyii manaa baasee facaase sana gidduu cabbiin jira qilleensi hamaan dhufee minaan lafatti naqee balleessu jira cabbiin dhufee balleessu jira awaannis akka barreen gaddaatti giraayitti nammitee minaan fixeyyuu jira wanti baay'eetu jira. Garuu obsaan gadi baasee obsaan eegee gatii dadhabbii isaa ija isaa nyaata. Obsa booda wanti dhufu akka inni namatti mi'aawu. Indeet indame xaaffeta. Amma gaafa tuutti hin dadhabin ooltanii gaafa waan namni isinii kennu. Har'ammoo shirichaayii jettu. Gaafa dadhabdanii obsitanii dhuftan shirichi iyyuu baay'ee isinitti mi'aa. Eewu kan na dhagaa jiru. Jireenyi dhugaan, moo'ichi dhugaan obsa booda dhufa. Maal booda? Obsa booda dhufa. Fakkeenya boqonnaa 27 lakkoofsa 18 na wajjin dubbadhaa. Namni muka harbuu dhaabu ija isaa nyaata. Namni gooftaa isaa eegu ulfina argataa. Kan nagaye ameen. Kan maal ta'u kan muka harbuu dhaabu maal isaa nyaata arra dhaabee bor dhaqee nyaataayi waggaa meeqa tura harbuun ishii harbuu dhiisaa abukaadoo waggaa meeqatti isinii godhata waggaa 6 waggaa 7 waggaa 6 eeggachuun maal nama barbaachisa obsa. Namni harbuu dhaabu ija isaa nyaata. Namni obsee gooftaa isaa eeggatu immoo ulfina argata. Yoo obsite ulfinni jira. Yoo obsite humna argachuun jira. Yoo obsite cabsanii ba'uunis jira. Doora bagana magadi arana booba. Obsa keessa. Warri obsa dhabee sabni Israa'el mannaa nyaataa turan maalin jedhe meerre waaqayyo maal nuu kenna amma gaafa biyya Gibxi jirru laga bayyaatti gadi buunee qurxummii qabannee foon nyaannaa garaa dhukkubbii keenyaaf qullubbii adii nyaannaa buqqeen biyya sanaa ija dura nu deemaa maaltu jira harreennaan foon barbaaddanii jedhe waaqayyo ennaan boramma funyaaniin ba'utti nyaattu jedhe amma maaliin ba'utti inni funyaaniin ba'u dhukkuba immoo quufaa
Gaafa si balaqqamsiisu eessaan si keeyyaaba funyaan. Marga mikkono. Xigaabsa yoo marga mikkono. Boramma funyaan hin ba'utti nyaattu de Waaqayyo. Abaasa kun. Dhiyeessuu danda'a lafa onaatti. Dhiyeessuu hin danda'a dhiyeessa. Warri obsan qabne mannaa nyaatani. Warri obsanii waggaa 40 booda garuu dhaala nyaatan. Nageenye si. Nageenye. Mee warri dhageessan. Warri obsan qabne jedhe gungumanii mannaa nyaatanii lafa onaatti dhuman. Warri obsa qaban immoo dhaabbatanii Kana'aaniin Keebrooniin dhaalan. Kaaleeb dulluma isaa jala maal dhaale jedha? Keebrooniin dhaale. Maal isaa jala? Bashimgilinaa'u ጊዜ dulluma isaa jala maal dhaale? Jaarsi Keebrooniin dhaale. Yoo obsite jedha nama simbira jiru. Dhaaluun jira jedhaani. Iyyi namni tokko nan dhaala jedha. Maal booda? Maal booda? Obsa booda. Deeminarraa sin barbaadu sin dhaga'u yeroo isheen nattu. Jaarsaa fidhamee mana sarrii kana. Kan saayitiiti mini. Amma fakkeenyaaf biiroo tokko dhattu. Sin nama dubbisuudhaaf. Ameen. Namichi gaafa dubbii barbaadu. Daanyichi waanuma akkas godhu natti fakkaata dubartitti. Akkas godhee ilaala. Gaafa immoo dhaga'uu fididee jalaachi joree deema. Inni uffisiisa. Kun immoo nama dhuftee namatti iyyiitiidha. Ani isheen dhaga'uudha. Isheen garuu hin uffitu. Faradeetti. Obsa baay'ee booda garuu firdii dhugaa argatti. Barri dhufee kan sirratti darbee obsaan gajjallaa jirtu. Ergaasii qabarra siin farada jedha gooftichi. Oh, hallelujah. Mee namni tokko naa farada jedha iyyaati. Ibroota boqonnaa 10:36 inni dhufaa jiru sun dhufuutti jira. Maal taayira? Inni dhufaa jiru dhufuutti jira. Dhufes yoo dhufuu baates namni obsu garuu amantiidhaan abdii isaa fudhata. Roomaa boqonnaa 5 qorumsi baay'een obsa fida, obsi abdii fida, abdiin namallee yaasisu jedha. በብዙ ፈተና ውስጥ ትዕግስት ይመጣል። ትዕግስት ደግሞ ተስፋን ያመጣል። ተስፋ ደግሞ አያሳፍርም። abdiin qaba hilleeyyaw jedha iyyaati. Ishoo mamma. Gooftaa duwwaa gooftotaa malee. Ishoo. Ameen. Ishoo. Jaartii dulloomtuun haaraasa furri waaqaa. Essay. Ameen. Hallelujah. Ishoo mamma. Hey. Jaartii dulloomaan akka godhaa jala. Dargaggeessa sagaleetti jimbaayyuu callumanee teessaa jaartii akkas godhadha. Laara laba boobaa si haaraasu ganama kanaa kaase. Namoonni jireenya obsaa qabdan immoo hamtu miti. Immootu malee. Ameen. Isuma gassin qabu sanayyuu gadi qabduum gaafa yeroon ga'u. Obsa booda. Sadii dubartii kanarraa maal baran? Amantii baran. Maaliin jedhe? Amantii. Obsanii jabaatanii dhaabachuun maal keessa argama? Amantii keessa argama. Namni amantii hin qabne obsa hin qabu. Namni amantii hin qabne jabina yookaan tsinaat yalla'u.
Daanyaa jallaadhaan garuu isheen firdii jallaan hedduu amantiidhaan firdii qajeelaa heddi. Maal heddiin jedhe? Firdii qajeelaa heddi amantiidhaan. Amantiidhaan. Amantiin dildila namaaf Waaqayyoo walitti fidudha. Maalin jedhee? Nuyi lafarra jirraa Waaqayyoo waaqarra jiraa. Liftiin nuyi Waaqayyoo walitti fidu garuu amantiidha. Amma fooniin lafarra jirra amantiin garuu mirga abbaa jirra isaa wajjin amma. Mirga abbaan jira jedha ayyaati. Eessaa fiddee xiqsiisaa yoo jettan Efesoon 2:6 dhaqaa dubbisaa. Achirra jira. Mirga abbaa jirra isaa wajjin. Malee amma lafa laqamteerra fooni yoo jiraanne isaa wajjin garuu mirga abbaa jirra. Kun warra amantiin qabneef gowwummaadha. Warra amananiif garuu dhugaadha. Amantiin waan salphaa miti. Mee waan sinitti hima waan fakkeenya lama sinitti himeen dhaaba. Isa duraa ergaa Yohaannis isa duraa 5:15 Waaqayyo akka nuu dhaga'u beeknee yoo kadhanne isa harkaa fudhanneedha. Beeknee akka inni nuu dhaga'u amantiidhaan yoo kadhanne isa harkaa maal taana hin fudhanne. Mee asirratti waan sinitti hima waan lama sadii sinitti himeen dhaaba. Maatiyos 21:21 Yemmus Yesuus deebise ani dhuguman isiniin jedha amantii yoo qabaattan yoo mamuu dhabaattan mukicha irratti wanti ta'e duwwaa gootan gaaruma kanaanu ol kaafame galaanatti darbatame yoo jettan hin raawwatama. Amantiidhaan kadhata waan dhiyeeffattan hundumaa hin fudhattu isaaniin jedhe. Maaliin? Amantiidhaan waan dhiyeeffattan hundumaa maal taatu? Hin fudhattu. Asirratti waan sinitti hima. Shakkiif mamiin diina amantiiti. Maaliif maal? Na dhagaa. Shakkii mamii xirixaareenna alamaameen. Shakkii mamii isaan kun diina amantiiti. Amma nama baay'eedhaan gaafan kadhadhu you are free gaafan jedhuun afur qulqulluutu dhufee you are free jedhinaan jedhamitiin. Nana mane. Maalan ta'in jedhe? Nana mane. Amma si dhukkuba taanaan gaafan harka sirra kaa'u akka itti fayyitu ati amanuu baattus nana manan. Kanaaf sitti immoo you are free jedha. Isini gala? Isini galaan jedhe. Isini galaan jedhe. Jaa. Amma amantiif dubbachuu fi kottu boleetiif kottu mee? Yaa maqaan kee? Kam sodaatin? Maqaan kee? Leensaa fida harka kee. Leensaan maqa beela cabbateera. Nama fooniidha. Fida harka kee. Oomna dhiiga olichaan kuniif inni ammaa silaa tokko miti. Maan isammaa keessa elektiriikii hafuuraa jira. Sana keessa garuu cabbatu normaalii jira. Taayyee dhaqi, thank you. Maaltu jira? Amantiidha. Waan amantiin dhiyeeffattan maal taatu? Hin fudhattu. Hin mamta taanaan hin shakkita taanaan garuu fudhachuun hin jiru. Maal ta'uun hin jiru? Fudhachuun hin jiru. Fudhachuun hin jiru. Yesuus tarbuu tokko irraa ija dhabee beela'ee nyaachuu dhaqee irraa dhabeennaan lammaffaa deebi'ee ijji sirratti hin argamin jedhe. Borumtaa gaafa bartoonni deebi'anii dhufan arbuun gogeera. Maal gooftaa arbuutti kaleessaa baarteen gogeem jennaan arbuun goguun hin dinqifatinaa jedheen. Gaara kanaan buqqa'ii galaana keessa bu'i. Yoo jettan shakkii malee mamii malee isiniif ta'a. Namoonni amantii qabdan gaara rakkinaa jigsitanii baatu har'a. Gaara dhukkubaa jigsitanii baatu har'a. Gaara yaaddoo jigsitanii baatu har'a. Mee jigseen baa warreettan. Amantiidhaan. Waan sinitti hima. Maatewos 15:29 dubartii Kana'aan tokkotu jirti. Sanyii ishee Yihuudii miti. Sanyii ishee warra Kanaanotaati yookaan Kananaawwinaati. Sanyii warra Kananaawwotaati. Yesuus jalqaba gaafa dhufe qomoo isaaf dhufe. Yaa barsiisaa mucaan koo hafuuramaan qabamtee na jalaa du'aa jirti. Adaraa naa fayyisii jette. Gooftaan calluma jedhee deema. Calluma jedhee deema. Yesuus naamaar ilma Daawit mucaan koo du'aa jirti. Caal.
Dhumarra bartoonni dubartiin nutti iyyitu kana waan isheen barbaaddu godhii fi nurraa deebisi nutti iyyini jedhan. Innaa Yesuus itti garagalee dubartii ennaan buddeena ijoollotaa fuudhee sarootaaf hin kennu jedheen. Ammatu har'aa anaaf isiniiti. Maal dhukkuba koo wajjiyyuun taa'uu wayyu akka sareetti na lakkaa'eem. Indewshaa koo na qoxxoreenya. Keessumaan warri Itoophiyaa immoo rakkina keenyaan taa'uu jaallanna malee namni akka ulfina keenyatti bu'uun barbaanne. Galanni Waaqayyoon haa ga'u soba immoo dhugaadha kun. Rakkina koo dhukkuba koo naa wayyo malee attam natti bu'a namni natti hin bu'in jennan warri Itoophiyaa keessuma Yesuus bakka Itoophiyaan ta'in malee. Na dhagaartuu dhiyooree na dhagaartan. Dhagaatti dubartiin kun buddeena ijoollotaa fuudhee sarootaaf hin kennu ennaan dhuguma gooftaa itti. Dhuguma saroonni itti buddeena ijoollee nyaatan itti. Garuu hurraa maaddii gooftaa isaanirraa harca'u nyaatu itti. Jedhe gooftaan itti garagalee dubartiin ana namooteedhe. Ana amantii guddaa akkasii Israa'el keessatti nagarreedhe. Nagaan naqintalli kee fayyiteetti jedhe. Yaa sakkasiidha amantiin. Haleluuyaa. Amantii jechuunis akkasiiti. Amantii guddaa akkasii nagarreedhe. Naqintalli kee fayyiteetti. Sini gala dubartiin kanaan kun isheenis maal qabdi? Jabina qabdi, obsa qabdi, amantii qabdi. Isheen iyyuu malee bartoonni deebii nutti iyyin jedhu. Gooftaan immoo callu malee deema. Isheen garuu naamaar intala kootu du'aa jirti. Deebii achi barsiisaan rakkisinii maal taate? Namichi tokkotu yeroo mana gubbaatti amma sa'aatii 9 dhaabbadhe ganama kaasee dadhabee du'eera. Waan misaa nyaadhadheen fiigaara natti jedhin ijoolleen achi mana keessaa buqqisee sinaa baasu. Warra akka keessatti durii bara Yesuusis warri Yesuus irraa nama dhowwaa ture. Namichi callee na waameen karadhee fi ammarraayyuu paartinarii keenya namichi sun. Deebii barsiisaan rakkisiniitti iyyini inni sun ilma intala koo maarii. Rakkina booda tigilii baay'ee booda rakkoon qabu waan saree yoon ta'e irraa maddi irraa afuyyuu yoo nyaadhe iyyuu nagaa. Ennaani amantiin kee guddaadha. Firfaaris hin barbaachisu. Mana dhaquunis hin barbaachisu. Dhaqee keessaa iyyi bayinis hin barbaachisu. Manumatti intalli kee fayyiteetti gali nagaadhaani. Kan amante har'a waan waggaa dheeraa iyyite deebii isaarra fudhattee baata. Kan nagaya. Bormiti. Iftaamiti. Waan humna keef jilba keenyaati har'a fudhattee baata dhiiga walichaatti ni ta'e. Mee namni tokko har'a fudhee baa jalaa yaati. Yoon fudhattanii baatu. Yaa Qorontoos isa lammaffaa 4:13 macaafichi nan amanee nan dubbadhe jedha. መጽሐፉ ራሱ አመንኩ ለዚህም ተናገርኩ ስለሚል እኛም ደግሞ ያ መንፈስ ስላለን እናምናለን እንናገራለን ጀዳ መጽሐፍቹም ቱ ይነመናም መጽሐፍቹ ነነመነ ከናፍስ ነንዱበደ ዋንጀዱፍ ኑስ አፉረ መንቲ ሰነዋን ቀምኑፍ ይነመና እንዱበና እንድዱበተ ሞ ሲዳላ ሲዳላ አፉረ መንቲ ሰነዋን ቀምኑ መቃ ኢየሱስ ወጀታ ዋቀዮት አፍረ ሻኪ ማሚስ ከሳ ይፈደረ ገና በቀና ወንተን ደንዳምነ ከንደንደስስ ሰንሰለትን የሚበጣጥስ የጠላትን ደጅ የሚከፍት የእምነት መንፈስ በእናንተ ላይ ይውረድ ኢየሱስ ሂዳኒ ከምነ ከነኩ በልበለ ጩፈምነ ከምበሉ ዳጋ ብደቦ ባፉደ ጪሰ ብሻኒ ከንጎዱ La rabagana bagadoria la boba. Omri amanti sifa kennamu. Sifa kennamu. Sifa kennamu. Sifa kennamu. Ibrota bagodna kuda tokko lakkoofsa 6 amantii malee waaqayyoon gammachisuun hin danda'amu. Waaqayyoo jii caala amantii fo'ate.
እግዚአብሔር ከስራ ይልቅ እምነትን ነው መረጠ። አመንቲ መሌ ዋቀዮን ገመቺሱን እንደንዳም አመንቲ መሌ ዋቀዮን ገመቺሱን እንደንዳም ወራ አመንቲን ቀምነ ደቻረኪና አይሩ ወራ አመንቲ ቀበን ገሩ ጋራ ዋቀዮ ረጅሩ ከናፈን ሲላ አመንቲ ሊፍቲ አመንቲ ከነን ጀዴፍ አሜን ሊፍቲ አመንቲ ሊፍቲ አፉራት ሊፍቲ ማሊ ሊፍቲ አፉራት ደቻረኪና ከሰ ጅርታ ገሩ ጋራ ዋቀዮ ቶልባታ ሰጋራ አራራ ከነን ጀዳ ጀረሚቲያን የእምነት ከፍታ አሜን የእምነት ከፍታ ኦልካውምሳ አፉራ አመንቲዮ ቀባተን ዲቤ ጉዳን እንጅሩ ጎፍታ ጉዳ መለ አመንቲዮ ቀባተን ቆሩምሳ ራን እንጅሩ ሰሙዋሜ መለ ሰማልተ ሰሙዋሜ ገናማ ከና ሲኒን ከረዳ ወራመንተን ዋየሮ ዴራት ቆራምተን ገተኒ ባቱ አሜን ያ ዱአፍ ሞቱማ ዱአረ ጀተኒ ባቱ ሰገሌ ደጌሰን ጎፍታን ጋራ ኬሰን ኬሰት ሲኒ ፈይብስ አሜን ካዳ በዳ አርካ ቢታለ ペረካ አርካ በርጋል ፉዳ ቻሌንጅ ረክና ቆሩም ሱልፋታን ላቂ ረክና ሁዴሲ ቀበጅሩ ረክኒ ሞርማሲ ጋር የጅሬኛ ከሊቅምሴ ጅሩ ከሳባውዳፍ አምሌን አመንቴከ ካንዱዌ ረክኒ ዱኩምኒ ቻሌንጅ ነከ ቂንቀኒ ሙኸኛቱ ከንሲኛት ቡቴሲ ባሴራ ኬሳ ቡቴሲ ባሴራ ኬሳቲ ቡቴሲ ባሴራ ኬሳቲ ቡቴሲ ባሴራ ብላዲጋ ኢየሱስ ኬሳ I check you out by the power of the blood of Jesus Christ from that problem by the power in the name of Jesus Christ. Be lifted up from the valley of poverty. May you be lifted up in your faith. Kanamantu afura mantigara ketana jajasimad. If you believe, receive the spirit of faith by the power of the blood of Jesus Christ. Amantidan dibami. Be anointed in faith. By the power of the blood of Jesus Christ. Be anointed. By the power of faith. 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 Be anointed. I lift you up by the power of the blood of Jesus Christ from that valley. I relocate you in your spiritual realm by the power of the blood of Jesus Christ. I relocate you. By the power of the blood of the Lamb. Whatever hindered for long time, now is the time to answer. Receive it. That gate of brass is broken. That gate of that gate of iron is crushed into peace. Breakthrough by the power of the blood of the Lamb.
bokkaa rakkinaa sirraa caamseera. May that reign of poverty be stopped. Qayyoota rakkinaa sirraa kaaseera. May any arrow of poverty be broken. Duumessa yaaddoo sirraa tamsaaseera. May any cloud of worriness be removed. Duumessa ulfinaa gara kee tajajeera. And I command the cloud of glory Duumessa ulfinaa mana kee tajajeera. to your house. Ajajeera. I command. Ajajeera. I command. Ajajeera. I command that cloud of Ulfin milkaa'inaa. Ulfin eebbaa. Galeera sirkabna dhiiga Yesuusitti. Galeera sirkabna dhiiga Yesuusitti. Humna dhiiga Yesuusitti. by the power of receive a key of success by the power of the blood of Jesus Christ. Siasa di amen iyyaati. Shout 3 times amen. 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 Nora taa. Kindly take your seat. Warra amantan sinii ta'eera. If you believe it is done to you, Naa ta'eera jedha iyyaati. shout it's done for me. Kot. No. Kam. Kot. Ali boossa guyyaa torban kana guutuu ganama luma boossa kaatee barii. Manni koo hirruudha ijoollee afur kophaa koon guddisa nama naa gargaaruun qabu mana kootti lolaatu nama homtuu jira. Lolaata sii gadi natti nama tabbarra namanni waaqayyumatti hin bo'o kan na argu jasaa duwwaadha. Mbooyin mana keessi sirreessina asii gargaarraati. Amman sila barsiisu sheedhu manatti agarsiisa furri. I was looking to her in my spirit as I was teaching. Manni kee hin jige immoo Tabbarra jira lolaata sii gaditti lola argujji kee jedheenitti agarsiisa yeroo hundumaa haadha sabbaas hin qabu abbaan manaa koos du'eera hin jiru kophaama koo hin jiraadha humti tokko hin jiru hir'uudha bakka. Okay, birrii 200 kennaa fi asirreeffa. Thank you. Galatoma. Thank you. Okay. Namatti qabdu fakkaata nama waa qabu fakkaata. Kai, don't worry. Achi dhaqii faayinaansiitti geessi. Anatu sii kenne miti afuura qulqulluutu si arge. Yes, okay. Amma namoonni baay'een People, yeroo waa namoota kennu kana gaaffittuma maaliif gaaffittuma waan horiin nurraa hafee kenninutti fakkaata. had a question in their mind as I give a money to somebody. Yeroo koronaan dhufe sagantaa nagaadotaa irratti dubbadheera. Damooza hojjetaas keessaa waan an kaffalu dhabee abbaa qabeenyaa sadiin liqii gaafadhe innaan hin qabnu jedhan hin didanitu hin taane hin qabnu nus jedhani. Garuu yeroo sana faabrikaa jiijii irraa gara birrii 150 fakkaata ofiyyuu liqii gaafachaa jira daakuu fuudhanii yeessota kenne yeroo sana yaadattu yoo ta'e TV irratti agartaniitu. Namni waan qabaateef kenna miti. Waaqayyo tokkicha ilma isaa gaafa nuu kennu 10 qaba miti. Tokko isa qabu kenna. Kottos. It is a gift. 200,000 Ethiopian birr. Thank you. As man of God was led by the Spirit, he saw the woman was crying in her prayer every morning since the last Take. 1 week. Arraakaasee ulee abaarsaa sirraa cabseera. I broke any power of curse henceforth from you.
Dhaqee nagada uummadhu. Go and make trade Ofirraa fi hiyyeessa akka kee bor gargaari. Ish. Amen. and help others with the needy. Thank you. May you receive the power to help them.